waadaa seenee ani eenyu jedhee ufumaa of gaafadhee eenyummaa kiyya baruuf murtii murteeffadhee bi'itti aladhee bifaan naan fakkaatu aadaa ofii malee kiyya naan barsiiftu maatii natti himu halkanii fi guyyaa ayyaanis naan jetti qabda aadaa boonsa abbaanis naan jedha qabda boontu biyya gorsas ni fudhadhe sammuu haarayaan sambooda murteesse deemuuf Oromiyyaa yaa Oromiyaa. Yaa Oromiyaa gaarii yaa biyya badhaatu nama ofii dhiisi halagaan soorattu onnee keessa jirta Oromoon sin dagattu amma hundu tolee aadaanis kiyyuma namnis na fakkaata afaanis kiyyuma garuu waatu naa hafe waa isiniif hima Oromoon biyya ofii irratti maaliif ajjeefama haqqa ofii dhabee maalumaaf qabrooma yeroo Oromiyaa deeme qalbii na gammade diinaan aalamuu isiitiif garuu baay'ee gadde umriyyaan xiqqaadhus guddachuun hin oolu gad qabamuun isii yoomuu dakti hin tolu baradhee guddadhe akka oolu biyyaaf ani waadaa seenee ayya Oromiyyaaf ani waadaa seenee ayya Oromiyyaa.